Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenyaa shamaa akka fuunee akkam jirtan hasanii fayyaadhaa jirra himnuu arrallee bam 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 jaa walitti deemnee jirra gaa'ee. Akkasumatti gaa warreen chaanala kanaaf haara taatan subscribe godhaadhaan isin jaa viidiyoo kanallee haga dhumatti daawwadhaadha. Warreen haga dhumatti hin daawwattanis galatoomaadha. Asumaan hojjaaran tana faayoon na qabdee halaas waliin dhaabbachuu jira wallaahi tanaafan kaameraa nu kaameraa kaayachuudha yaada ishiidha isin garsiisuudhaaf deema kun jettame Sagantaa irratti gaafadha. wanta isin mana taasise. Tekkelaamin isiniin jaa daawwattoota kiyyaa har'a aaneen ammaan tana dhufee kalee nu biraa kutee jechuun ammaan tana oolee yaani bulee ammaan tana nu dhufee bakka inni bule hin beeku jechuun deemee bulee dhufee silaa dawwaleellee namni bakka kanaa hin jiraa siin jiraa na quba qabaadhaa silaa jeelee bareedaa ture hin jenne nuufillee dawwallee jechuudha akkuma keenya naa fi miciyyoo daa'imaa sun nu dhiisee bakka biraa bulee dhufee. Bakka inni bulee fi ani viidiyoo takka maree viidiyoo san gadhiisee an viidiyoo san laaleetiin ture. Viidiyoo san jechuun. Viidiyoo san laalte? San laalte? YouTube irra laalee. Ee gaachuun bara uumma seenaan galchaa keessa akkuma mana gabbeen. Ati uumma seenaa galchuu kuttee moo intala bira kuttee? Laa akkuma gabbeeni dawwalanii haajaa wayii ana amanu jedhe. Miyyee motora miyyuu sama jedhan beektaa gadaan gara qabdii sin jedhan. Hin beeku. Waan san beektu maal akka dhugaa taate akka isheen fi taate irraa addan baafadhaa jeetin itti godhe. Gisee itti godhu halaas dubbiin kiyyibaa sun laalee dhugaa ta'uu bira ga'ee jechuudha. Mirkaneeffadhee akka tilleen hin shakkine gartee waan hundaa fixee deebi'ee jechuudha. Duuba jechi maa bulta maaliif hin galin? Zaamana gaachuun gaa zaata makiina hin jiru baasni. Maaliif hin jirre baasni yoo baasni hin jirre motora qabattee hin dhuftu? Motorollee hin jiru. Ni jira zaasni maaliif hin jirre? Wallaan jiru halkani. Maaliif hin jirre ni jira. Isuma bira buruu irraa irraa qabda malee. Laa achi buluu osoo hin taane zaat deeme malee waa'ee buleessitis maaliin godhachi achi bulee maaliin godhu miyyoo jaartii yaa miti. Bira bulte gaa mudura ilmoota garaa qabdee ishee jiraa mi gadaa. Ilmoo sun kijiba ree. Hayyee kijiba maa bira bulta ree amma egaa. Bar biran bulle dhaggeeffadhu waa. Kijibaan jee wanni inni sun hundi kijiba. Ammoo man turaatiin bulee malee ishii bira sun bulle. Isii bira hin bulle. Isii bira bulle numa bulta haasraa isii bira bulle baatte jechuun bultu. Silaanii galtu ture. Laa silaan hin galaame. Amma tana akka ta'e achi dhaqee wanni hin balleessin hin qabaa. Duraameen mootii garaa qabdi jee dubbiin kijiba taate yoon gin dhuga garaatti godhuudhaa kotteree maaltiin beekaree? Deebii ammallee amma dhugatti moo? Maaltiin beekaree? Laafa wanni kanaa kijibaa jechuun wanni kanaa. Kijibaa miti dhugaadha. Hayyee fi miciyyoo daa'ima tana walirratti as dhiistee gizee bifa kaatee kottee. Ishinis ilma namaatii mi? Ilma namaati ree duba miciyyoodhaan gara haadha haadha seeraatiin galchaa jettee kutteemi. Dubaraan akkumatti biratti ilma nama godha. Maaltiin beekaree haadha seeraatiin galchaa jettee kutteera. Miciyyoo daa'ima tanaas waliin dhiiftee kaatee intaltaan bira kutte. Ilma uumaa taate ilmi rakaa bulti. Hayyee ni rafti maaliif intaltaan bira kutteree maaliif haadha ilmoodhaan galchiin? Taan biratti kuti haa nuti maal ammaan dalagee dhufe jechuudha. Awwuma saniin qabadhu malee fiidiyoo achitti maras garte. Duba laa aadi fidiyoo baga marte maaliif bulta ree? Maa bulta? Sin fuudhan jeeni. Eka yumkin sin fuudhaattiin ilmoo lammataa garaatti godhuudhaan kaa bira bulta ree maaliif bira bulta ree waan biraa? Mana akkamatti ilmoo gata dhugan. Maaltti hin beekaree? Laa yaada kanaan yaadni. Maaltu si bulcha ayyee xayyime si bira? Wallaa kusa nizaamaa deeme malee. Za'aan deemtu si bira bulta ree hin galtu za'aa bira ta'uu deemtee mana kanatti hin galtu. Mun kaleessa mun gada. San gaachuu kuma sana haasaa bulee. Sanuma yaani fakkii tuma sana irra hanga ganamaa bultanii amma dhuftanii. Akka isheen itti isin biraa deemtee fi kalaas akka isheen itti amma bakka dalagaa isheen irraa illee itti baate achi illee silaa nin fuudhaa yookiin diddee. Fuudhuuf deemtaa A'aa fuutiin gaachuun bakka biraatti jechuudha mana nama moggaa kaajeetiin. Nama moggaa kaa'uu deemta moo fuudhuuf deemta? Maal fuudhuuf oola? Maal hin siin fuune? Duba yenaa fuune maal sun intala bira geesse si bulcheree? An duraanuu shakkii qaba intala. Laa shakkiin godhin gaarisan. Maafi shakkiin goone? Waan takka shakkuun qabdu. Hayyee wanni duraa dhugaadhaa jetti waraqaa itti biraa kana geessine waan hundaa jiratte hayyee haajee siraa bira deemi. Lammata dheetee wanni intala bira bultuuf maali? Ati barsanumaa haa naan jenne godhu. Dura waraqaa. Wal eewa waraqaa sanuu finne barate bar amma waraqaa sun hin finne bar. Fiddee waraqaa. Waraqaan tun egaa fiitoo nama durbummaa qabdaati. Inni hin qabin maqaa dhiyaate. Afaan hin jettiree yookiin dubrummaa afaan hin jetti. Afaanii miti. Hayyee duba dubrummaa qabdaa dubrummaa sirra deebitee maa gaafachaa oolta. Yoo dubrummaa si garaa si nyaate. Irra gaa irra deebi'uuti illee gaafachaa oollee. Kanaaf hojii wallaahi maal jedha rakkoon biraa rakkoon hin jirtu illee hin jirtu. Sanumaan gaafadhe malee akkuma obboleetti jettu ilaalee ishii muka dhaabbate malee. Hayyee isi akka obboleetti akka obboleetti Rakkoon laalte jiru isii yaame. moggaa dhaabbate laalteemi Mm. maaliif hin galin hayyee deemtee mana keetti. Jechuun duba ammaanuu deemtee duraana buluu eegalte booda faa maalayyaa. Nama duruu kun ammaanuu deemtee duraana buluu eegalteemi. Gaafa ni haasa godhe san akkasitti eessa deemtee eessa kuttettee Numa bultaree gaafas illee deemtee. gaafachuu dandeessa malee Numa amma immoo bultaree. mirga hin qabdu akkaan si godhe ta'uu qabdu duraan nuti anuma Kan kun si jiru. godhatanii. Abdura Ajaa'iba. Ati hammaanuu duraana deemee kun ala bulee namni kam deemee bulee akkam zaata na gara lafa yaaddu xiqqollee. Ala bulunsa biraan miidiyoon sun nama ganda hayyaati yoo ittiin rakkoon tokko irra geesses na gaafatan naatti gaafatama naatti biyya baate masii tanumaan jechuudha waan kan dhaqee gaafadhee rakkoo isheen keessa jirtu yoo rakkoo qabatte yookaan hin gargaaraa jee dhaqe malee waa'ee fuudhaa dhimma keessa hin jiru. Ajaa'iba wallaan deemee deemtee ala buluun kun naaf hin taane waan. Naaf hin taane. Hin taane na. Halkan tokkicha deemu. Halkan tokkicha maali? Ammaan tanarraa ala buluu eegalte ganaa illee deemtee maala bultaamaa? Seeyyoon si buloo wayi. Hayyama si godhe deemtee warra deemtee ala buluu mara kana keessa nu dhiiftee fayyaa qabdaati. Akkas utuu qabdaar. Akkasi godhe ta'uu hawwii meeshaa irratti fakkaatamu maal seete? Meeshaan maali yoo inni haas godhee inni haas Ati godhee. uree alaamni kan hin godhinne intala kan intala duraanuu nu shakki qabu haadha isii bira bultee dhufte. Mushaakala waan deemnu. Mashaakila kanatti mashaakila mashaakila ogummaa irraa ta'ulee mashaakila hallayyuutti hin jiru. Afur tokkoon jaartiin tun mana baate qotte. Mashaakala waa hiyyaa tura sammuun tun mana guutuu dha mana wallaahi. Maal goota hayyee intala biraa? Namni waa yaanii laaltee deemtee Sammuun na guutuu deemtee mana galuu qabda. Yoo Zaadhaa sammuun namni na mana guutuu fiitti gala. Deemtee haala bultee waliin intala duraa wani jechi dheettee intala si bira bultee kaatee dhufte. Laa ishii bira bullee. Bultee isii biraa maaliif hin bulu immoo? Hojii bullee dubi. Hojii buluun dhabdee haa shakkiidhaa wayii. Hawla subhanallah rabbi taaramu. Takka ati nuti hordoftoota fi eeggattoota keenya. Walaa biyyoon sun hedduu takka jechuudha miskiina waan amma durallee wajjin akkas ta'anne ni beektanii sumayyaa jechuudha. Saniin dhaqee ilaalee jechuudha ida yookaan dhaqeetiin yoo ishee rakkoo fa'aa siraate jee dhaqee ilaalee dubbisee jechuudha waan amma dura jaansanis waan gadaan jee dubbisanis dhugaa fi fayyada ta'uu irraa dabaree jechuudha. Biraa deebi'ee ammoo faawaa mana ergee jechuudha. Manatti isiin biraa deeme umusiiraan galchaa keetiin biraa deeme. Ammaan tana ana qabdee jechuudha. Maal gochis geessee maachi bultaa. Amma dura nuti na haasuun godhannee ati maal ati jajjara ta'e. Naan taanee sin jee deemtee ala buluu hin barbaadu ani. Dura alam duuti duuba kan taana. Jechuun ati ammarraan eegaltee dhimma bartaa kaadhaan ni naafete kun wal fuune gana wal fuune amma haala buluu eegalte booda illee ala bultee tuma bira galta. Wanta gaafuu jaarsaan keessumaa abbaan jibbifatare. Abbaan jibbifataa akka fedhe ta'uu ammarraa eegallaree ammarraa eegalla. Ammarraa eegalla? Eega. Siin fuune ganaa amma. Haa ta'u ree amma wal fuudhu deemnaa maaltu taate? Maal ta'e? Eega. Ganaa fi ammas ilmoo tana jechuun haadha itti deebinee. Haa galtu jennee memmaa haati seenaa haa galtu jennee. Haa galtu basiin manaa bu'uu akkamitti mana haati ishii galche ammas. Eenyu? Yaa. Ana yoo feetellee haa dhuftu ree kana duba haje isii san fuudhurra haatummaan seenaa deemuu ture jira ree. Ishii san fuudhuu hin deemu yoo ishii san hin deebi'e mashaakilli Qalbiitu bira si jira malee bilaashuu eega deemtee achiin bultu. Silaa isii yeroo jaalala si eegaluu hin dhabdu malee beekaa deemtee achiin bultu silaa bilaashitti. Laa beekaa achiin bullee. Naan galee yaadni keetiif kan mucayyoo saniitu. Hundi wanni gadaan jiru dhugaa ta'achuun malaa hoo maaliif beekama? Gadaan hojii boodaa fi miyyoo namallee maqaa balleessee wallaahi man dubbii kana illee dhugaan seen ishiif miyyoo maqaa balleessee. Ayee bar maa ani Nus maqaa isuma balleesse. biraa barbaadu maal maal biraa gootaa uume? Aan waan dubbisiree waan dara biyyaati yaa wayi. Hayyee dubbistee dubbistee hin galtu biraa. Nana wisiin kaan akka maali? Laakiin mataa nu dhukkubsisee hadiyeemee ala galu jiru. Yoo na haasoo dee ufai. Qabdii firraa dhiise amma. Laa ati Ammarraa takka ammarraa eegallaa gartee ammarraa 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 eegallaa, eegallee ammarraa deemtee ala buluu eegalte taanaan hin ta'u hin barbaadu ani. Hin barbaaddu. Eh, Ayya khalaas sagal na haasoo hin dubbatin gaafa na haasoo dee san booda Gaafas gaafas ammallee takkuma amma deemtee ala buluun hin jiru. amma na haaraan Wanni qabdee akkas hin jiru. khalaas ati ammaan Bakka dheedhee dheedhee gizeedhaan mana keetti galtee. Bara ati ammoo dhaguu jijjiiramu. Torbaan tokko sun ga'e. Mashaakala guddaa nu tahaa jirta maaliif akkan siin jedhu hin dhageessu. Mana biraatti si galchee mana bira si galchaa siin jee een jedhu. Karaa sirraan galchuun yoo si Hambar mana biraa hin galuu siin jenne. Hanga wal fuudhuu ittiin galuu siin jee Hanga malee. wal fuudhuu jechuudha. Eh, Yallaayyee. Ni ta'a. Deemtee immoo alan bultu. Alas hin bulu kanaas. Intala bira waan gootu qabdu. Hallee sun godhadha. Ammoo intala immoo waa intalaa maqaan dheen. Waan biraa gootu hin qabdu ree intala. Maal biraa goota? Intala fi biras hin dhagu. Dhayxee bira maal biraa goota intala bira? Jechuun gaa ayyee waa'ee ta intalaatii fi ta'anii gana itti deebina. Kana itti deebinaa miti Itti deebinaa boodarratti itti deebinaa. Amma tumteenya kana rabbi kaayumatti jechuudha haadha komishinallee deebisee akka itti sanboota teenya uffanna ta namaatti dhiisi waa'ee nama haasawaa. Hayii deemtee ala buluu. Wallahi ta halaas. Takka ati nuti hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya akkanatti lolaa jirti. Viidiyoo idaa sangaa viidiyoo itti waraabamee viidiyoo tana isheen hin garreefu viidiyoo abbaa takka lama galatifame takkuma galatifame jira takka galatifame. Gaamallee hin beekne gaa yoo viidiyoo itti aantullee yoon haqe malee yoo sanfaa walitti ammas mashaakala baatee dhufa. Viidiyoon biraan jirti gaa. Jiraachuu hin dhabdu. Bakka viidiyoon jirtu inni biraatillee jiraachuu hin dhabdu maal? Laa viidiyoo akkasitti waan hin jedheen. Kalaas numan gaafadha jechuudha gaafii. Jechuun mara mi'i osoo bira dhaqutu na aarse duraanuu shakkirraa qabaame. Yoom fidee? Yoo fide eessa fiddaa? Ati isuma san biraa maal goota? Haa inni fidaa waayee nama korilla. Fiddaa Wallaan hin fiddaa. Gisuma sii fiddisa wallaalaa jettee. Takka ati yoo mukkuruu battee nagaan jiraatte jiraatte nafallaa isin gudadha. Ammoo yoo waa'ee biyyoodhaa maqaa argatte qotumaa fi mi'uusinuu mana kana mana kana galchaa fide. Karaa akka isaan jaalala uumachuu qabda. Jaalala biyyoo sanii qabda. Jaalala biyyoon qabu barsiitu anumaa shakku jira ati. Eela duraanuu gadaan na shakkisiise gizee dhayxee isii bira bulte maaf na shakkananii tun namaa bara. Ati wallaahi nu warra isin gaafatu hundi ni beekan amara gadaadha. Gadaa dhibbisaa dhugaan isin kan kun. Ayyaa shakku jiraami duraanuu ee amane dhiiseemi gizee deemtee ichi dhayxee isii biraa viidiyoo waraabdee viidiyoo martee gadhiiftee ee istaayila si viidiyoo isan arge laali gaasii haji. Ee gudillee bultee dhufte hin galle hoggaasa viidiyoo waraabdee isii bira bultee dhufte. Yoom galee shakkitu? Yoo viidiyoo waraabdee yoo galte haadi ginni bultee barate daawwachi. Laa bara bilisa kutan zaat deemee bire jaan deemneen irraa bulee jechuudha. Silaa gartaasuu namni mana fe'in ni gala abbaa. Turammaan ta'u warra rakkoo takka qabdu hin jiru. Ni qabdi rakkoo maal hin qabne bakka ala buluu rakkoo hin qabdu. Ala bu'uun rakkoo hin qabdu. Ala buluu rakkoo guddoo qabdi. Haati fi bulee waliin kutu yoo hojjaa. Wiilee bakka ati bulte laalmee bakka Hawwiin ati bere bulte. an bere barbada deemtu hin jiru. An kalaas duraan kalaas waltaanee miti miti waan antanaachi waan alatti barbaadus hin qabu. Sumaatu shakkii meeqa seenee Minta biraatti mee godhu nu gubbaa. Ta biraatti mana gubbaan fidudha yaada qabda malee waan biraatti miti. Shari'aan haga Si hanga mana kanaa afur fide. eegamtee mire. Siree hanga afur eegamtee. Namni lama sanqatee lamatti taata gana Lama kan akkamitti godhanii kanaaf fuudha biraa. Laa shari'aan haga afur eegamtee. Kan immoo waa'ee godhatu shari'aan qabu akkati shaakaltee dulbilla. Ati ammaan tan dhuftee amma tani fide ta anuu fide ta biraa ammas tama umusinaa jiranii ta sumayyaa jiranii akka hin jenne damma isaan kan caaltee mul'achuu qabdi malee kunis isin kun dhageesse akkasitti nagar Namni ishii ala deemtee ala hin bulin ana ala buluun naan taatu. Hin taatu. Naan taatu. Illee hin jaaladhu. Yallaa alallee hin bulu. Akkanaa fi ammoo waa'ee tasgabbii gara akkasii biyya karaa hin qabdu waan shakkatullee hin qabdu gadas dubbisanis. Gaafa immoo bira deddeebisee biyyoon tun ammallee ilmaana garaa qabdi yan siif beeka. Yallaa anti amma kana Amma edda dubbisee ammallee gizeetti deddeebisee gartee imma lammata imma gara godhataa yan ammallee. Lammataa biti barmaan tana jechuun ani silaa ishii san gartee akka isheen achitti achii baatu maaliif maan turaa jirti bitee turaa san yookaan maqaa mashaklaa mana isaa tokko jiru jaartiin narraa ishee of jetteen jaartiin isaa. Sababni noo? Sababni gaaffiin duraan haaraa itti godhatee narraa ishee of jetteen iyyuu antanaan gaaffiin akka ishee rakkanne ishee akka buleessatti achi fuutiin takka bakka bira takka yookaan bakka dalagaa ta'uu achi oofaa keessatti dhaga'e. Bakka dalagaa goosite malee oftee asirratti hin bidinan. Hin danda'u. Maal bitu? Hin danda'u. Mana kana maal jedhu? Eh akka umma seenaa akka ta'e ni beekaa oftee asuma isiis asuma nutti bidinii siin jee malee gubbaadhaan. Asin fidi waatu maal asii baata mana. Animmoo hangafa wal fuudhan niin ba'a manni kan uummata garuu ammoo isii oftee gisee asin nu fidde dubbiin dubbii biraa. Mashaakil uumaa sitti dabalee waan tokko waan siraa irratti hin qabu. Yoo, isheen- Mashaakil abjaa qopheessi ta'aa jirtaan sahaa. Hangaruma laalaa isinillee daawwattoota kiyya. Wallahi gaa tan inshallah ta'uu waliin gallaa ana immoo sumayyaa fuudhuu hin deemusi yoo anni fudhatee ka'ee ishiinuu hin hayyamtu maaliif ni jiibtu mijooni nattis hin deebitu kanaaf jechaan an akkuma obboleessatti muka dhaabbachuu barbaade inshallah achii fudhatee dalagallee ni oofa jara keenya wallahi mijoon sun fuudhata miskiina gaa'ee hin beektanii tana malee ishilleen shakkii biraas yaada seente asii maatii isin biraa deemee hin deebi'e jetti achi jechuudha lattillee fagoodha achi bulee jechuudha dhufuu dhaqqabne kanaaf jecha faawotillee hin aarinii dubbii namaatis hin dhageenii gana ammoo lammata gadaa wajjin isin haasa'inii jechuun nama bultii gidii biraaf taphachaa jiru. Kanaaf jecha hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya tana fakkaatti gaa'ee qophiin teenya tarraachii yookaan gosa xullu jedhu halaastii dura haate kanaaf jecha gaa anis gana alam buloo kan hashi godhuuti silaamman tana na haala irraan qabdu wayi dafa jarte are gana dhaami Gana. Gana. Ijatti kati shaakalin gaa narkaan Fagreera buru. Ewa. Takka ati dhaggeeffattoota keenya warreen agarumatti nu daawwattan hedduu nuuf galatoomada. Chaanala kana share share godhadha wal biraan gaadha. Hamma qophii itti aantuun wal deemutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Bye bye.